raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent.oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walabu sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafta dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Arri kamisa baatiin agayya bultiin 8/2019 babaarottoolee hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamo ashama kan nagaa san fuudhan xiqqi dhugaasaati. Sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa guyyaa arraatiinis rakkoo beelaa dhugaatii waan uffataniif mana keessa jiraatan dhabuu oromoota honoota konyaa baalee garaagaraa keessaa kanaan dura miliishota naannoo Sumaalee kan mootummaa kunuunfataa impaayera Itiyoophiyaan hidhachiifamaniin manaaf qabeenya isaanii irraa guutummaan guutuutti buqqaan yeroo ammaatti mudachaa jiru odeeffatuuf gara konyaa baaleetti bilbiluun odeeffannoo guutuu arganne fi gara konyaa Arargee Lixaa hona Gumbii Bordoddeetti bilbiluun ajjeechaa guyyaa kaleessaa halkan oromoota konyaa Arargee Lixaa hona Gumbii Bordoddee irratti miliishota Affaariin raawwateen oromoonni lakkoofsaan 8 ta'an lubbuu dhabuuf kanneen sanaa ol ta'an madaa'uu kan oromticha Gumbii Bordoddee irraa odeeffannee fi gara konyaa Gujii Lixaatti bilbiluun haala oromoonni konyaa Gujii Lixaa hona Qarcaa keessa jiran kan bilbilaan arganne fi gara Lixa Oromiyaa Maccaa konyaa Wallagga Lixaatti bilbiluun oromticha hona Begii irraa ajjeechaa torbee kana keessa dargaggeessa Oromoo tokko irratti loltoota kunuunfataa impaayera Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyiin durfamaniin raawwatee fi qabeenya Oromoo barbada'aa jiru akkasumas hidhaa fi gudeeddaa shamarranii fi hawwan Oromoo akkasumas qeerroof qarree Oromoo irratti raawwatamaa jiru ilaalchifnee kan oromticha hona Begii irraa arganne qabannee dhiyaanneerra. Turtiin keessan haga dhumaatti nufaana haa ta'uuf kan isaan hawwatu anatiikii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee mo'aa buubaati. Ammas turtiin keessan nufaana haa ta'u jechaa muuziqaa ce'umsaa kana booda kallattumaan gara konyaa Arargee Lixaatti bilbiluun ajjeechaa guyyaa kaleessaadha. Oromoota hona Gumbii Bordoddee irratti miliishota naannoo Affaariin raawwate ilaalchifnee kan oromticha Gumbii Bordoddee irraa odeeffanne sin dhageessisuun sagantaa keenya aanfannaa itti dhiyaadha. Konyaa Arargee Lixaa hona Gumbii Bordoddeetti oromoonni lakkoofsaan 15 ol ta'an ajjeefamanii jedhamaamee haala keessa jirtan kana uummata Oromoof ibsi jedheensi bilbile. Guyyaa lama dura walitti araarsinaa jaaniitti deemanii qaamni mootummaa irraa jechuudha. Warri OPDO gaa? Hayyee. Isaan deemanii dhufanii san boodaani. Guyyaa tokko booda oolanii guyyaa lammataa immoo ganama lafatti dhahamee uummanni. Kan akka isaa nama baay'eedha hanga awwaalame nama 8 kabatee dhabamallee ni jira. Sababa isaan irraa ka'ee ganama irraa kaasee bakka makiinanis kan dabarre makalaasaan dhufeetuma dhaabbatu jira. Barbaadaa fi kuni ifittuma fufee jira wanni ta'u kana booda nama eeyyamee walumaa ilaalla. Egaa amma gochaan kun karaa Sumaaleessa ta'u karaa Affaaris yeroo garaagaraatti oromoota konyaa Lixaa Arargee kana irratti raawwataa ture keessuma onaa Asabootti gara mi'eessootti. Gumbii Bordoddeetti haaluma amaadhaan deemaa ture gannoottan 3-4 darban keessa oromoonni Lixa Arargees kanaan miidhamaniiru. Amma yeroo araaraaf deeman kana dursa maalifiti qaama nageenyaa yookaan kan oromoota kana nyaaparraa dhoowwu gidduu hin keenye? Araarri sun silaa maalirra ga'e? Bifa kamiin jalqabe lolli kun? Araarri dubbisaniisuma deebanii
wanni isaa sagantaa qabatanis hin jiru kana jira immoo wanni kanaalleen kakaa hin jiru beekeen qaamni dhaqee dubbise kun immoo waan takka waan irra geessu waan dubbatees hin qabu. Hayyee. Wanni kun taa'isuusaatiitu agarre malee nuti amma isaan dhaqanillee amma akkasitti dhageenyu malee foormaal wanni ta'e akkasitti dhagamee ibsamees hawaasaas wanni waan hin jirre jecha wanni beekamu hin jiru jechuudha hangammaatti. Yoo kana dura waan akkasii ta'e hin beeku ta'e dhiyeenyatti warrummaan araaraaf deeman sun odeeffannoo maalii qabaataniiti kan isaan araara dubbatuudhaaf deemanii. Somaalee arginu kan jiru kana bira darbee garaa kiiloomeetira 15 meeqa deemte booda Awaash Torbaffaa kana osoo hin geenye manni barumsaa buqqaanii karaa olis dabranii boonuu bishaanillee dhaabbatanii masgiida ijaaranii waan kana kana godhaa turan. Warri Affaar. Warri Affaar jechuudha. Lafuma Oromoo har'atti wal dabranii. Waggaa tokko fixee waggaa lammaffaa keessa jira egaa masgiidaa kana kana ijaaruu galan. Meebii amma wal eessa waajjiranii kan jedhamu namootni achi dhaqan biratti qorannoon gaggeeffamu qaba. Namoota araara jaamee wanni kun eega isaan irra jiranii dhaqan booda wanni kun eega raawwatan booda maaltu jiraa kan jiru achirraa ka'ee qorannoo gaggeessu qaba. Ummannis kana beekee ofirraa of dagachuun qabu yeroo hundaa wanti deemaa jiru kun hawaanni ajamu malee dhiibbaa guddaa dhamma lubbuu namaa dubartii faata dhaltee jirtu faadduu Osoo namni irra biraan ka'iin sa'aas 10 irraa kaaseeti ka wanni kun raawwatamaa ture halkan eega namni rafee jechuun barii sararree faana. Kanaaf wanni kun waan amma namni hundinuu kaa'anii jiru horiin sun dhaqee eega dhaqee immoo waan kana qabattee fiixaan hin baane eega ammoo oduudhaanillee karaa okkaraa akka amajjii akka shakkamuu taate okkorri sun achitti hin dhaabbanne eega wal dubbisanii booda maalirra gaamee eega ammoo namni duute maaliif dhaquun oo barbaachisee sajillee ilaalamuu qaba. Tole ulfaadhu gaaffii biraan siif qaba gaa akkuma waliin quba qabnu haanaa mi'eessoo keessaa gandeen 15 ol ta'anii lafti guddoo balloonni warra Somaaleen dhuunfatamee yeroo garaagaraatti aarsaa guddaatti baasaa turtan naannoo Asabootittis bifuma wal fakkaatu jechuudha. Haa ta'uuti gaaffiin yeroo sana gaafataa turtan aarsaan lafa sanatti ba'aa ture akkasuma bilaash ta'ee afemoo lafti Oromoodhaa hambaan dhuunfatamee ture sun harka keessanitti deebi'eera. Gama biraan ammoo Oromoon bilisoomne jedhu sinuma jira. Ati gara kam jirta warra bilisoomneedhu moo warra hin bilisoomne jedhan keessa jirta kanarraa nu himi. Meeshaa lammaa kun namni tokko waan qarshaa lafa harkachuu dha qaba abbaa fedheessuu jechuudha. Agawaa sanii harkannetti wareegamni ammaa asitti moo fufaa jechuudha kun. Ayyee ammatti hin bilisoomneedha kan itti jettu. Lafti aanaa Sabooti keessaati dhuunfatame gandeen 15 suni amma Oromoof deebite. Suniidhiif wanni akkas jamee amma akkanumatti qabbanni bu'ee moofa ammoo akkanumatti nama wadda dhaabbate malee. Lafti kun hanga asitti fayyaa kun ammoo nu deebi'u qaba hanga asitti Somaalee dhufee hajee wanni deebi'e hin jiru lolli duraan jiru sana itti qabbanuudhaan namoota achuma dhaabee dhaabbatee jechuudha. Kun kan Oromticha Koonyaa Arargee Lixaa Hona Gumbii Bordoddee irraa ajjechaa guyyaa kaleessaadha. Oromoota lakkoofsaan 8 ta'an irratti milishoota naannoo Affaariin raawwatee fi kanneen 8 ol ta'an ammoo madaa'uu ilaalchifne kan odeeffannee sin dhageessifnedha. Oromoota ajjeefaman kana keessa ammoo kan haalaan nama gaddisiisu haati Oromoodhaa kadeessee guyyaa 2-3 hin guunne ilmeeshee waliin ajjeefamuu callaammoo osoo hin taane armishee irraa muramuu kan Oromticha Hona Gumbii Bordoddee irraa odeeffannee sin dhageessifnedha. Egaan yeroo Oromoonni danuun mootummaan amma impaayera Itoophiyaa bulchaa jiru mootummaa Oromooti jechuun moofamaa jiranitti gochaan ammeenyaadhaa gannoottan 150 darban saboota ollaa Oromoof Oromiyaadhaa kan mootonni koloneeffattoonni impaayera Itoophiyaa hidhachiisaniin Oromoo irratti raawwataa ture. Ammas milishoota naannoo Affaar kanuma mootummaan koloneeffataan impaayera Itoophiyaa hidhachiisaa tureef hidhachiisaa jiruun ilmaan Oromoo irratti kan raawwataa jiru ta'uu beekuun gaarii ta'a. Kanatti fufuudhaan ammoo gara Koonyaa Baaleetti bilbiluun Oromoota kanaan dura Koonyaa Baalee honoota garaagaraa keessaa milishoota naannoo Somaalee kan mootummaan koloneeffataa impaayera Itoophiyaa hidhachiisee ilmaan Oromootti bobbaaseen manaaf qabeenya isaanii irraa buqqa'anii gannoottan 2-3 gidirfama guddaa keessa turan yeroo ammaatti ammoo rakkoon nyaataaf dhugaatii waan uffataniif bakka jireenyaa daran itti jabaatuun gariin lubbuu dhabaa kaanis du'aaf jireenya gidduu kan jiran ta'uu dhageenye gama Baaleetti bilbiluun kan Oromticha Baalee irraa odeeffannee sin dhageessifnaa turtiin keessan ammas nufaanaa ta'u. Kanillee jiraatama godina Baaleetti haalli jiraattota gammoojjii Baalee ilaalchisee waan nama gaddisiisu uummanni keenya haga ammatti iyyuu wanni jijjiirama argate takkan jiru amma. Akkuma guututti guddina Baalee buqqaan namoota baay'eedha. Akka 1,000 lakkaa'amu akka jiruun beekamaa. Namoonni sun ammoo iddoo isaan irraa buqqaan irraa hin deebine
Midam isani yo itu jawab lima lewat ni rala betok kulle injuru. Iru kalu kan amu akawan ye dua isani roti dewi aniti kami toko toko kulle ka. Bololo fulle jira garu amu namu disuni nak sumat jiran. Ana kam kam farati buka nama romon ni kunu. Romon ni dua ni rala buka era katajiru. Ana madewala bu aku mabe kom romo kumatal laka amu tu buka jira. Ana sawena kelis alia kasuma. Lepas hari gurada le romon gak dura buka amale tinde bine. Adelele jira ana lagida anu takanarra akuma buka ani tijirani wonni soda nunjirtu kamandemne ummata sagare rafune tinini sinida basina saganta kana kana so organi barede tigamada antijirti kun hala amtu romota konya bale kesa jiratan mudata jirulal chimni kan romti chabale ra ode fanne sin age sinneda akuma romti charra age san hala romoni kesa jiran akkan amtu tauda nusaganta kenya Asalan ke seti hal urmundi kun ke sejran urdovne kan isinif diye sinu ta'u. Gamanuman gur isin busa ammammo gara konya wal lagga li ta'at bilbilun ajjecha guya la mankana urmticha konya wal lagga li ta'a hona begirati. Raya tiskun lifata impari etiopian rawa tefi hal uli gala urmundi nannu sani ke sejran kan urmticha hona begirra udefane isin nage simna. Haru makan human nanti malang gugubat aira karena hari ini ada macam apa sahaja. Mana pun yang meset, kan ini gugubat aira. Aira kan ini gugubat kubuat kerja orang bos. Kubuang kum badia begitu. Badia. Tole. Iya, karena hari jira bayi ada begitu jira gugubat orang kum isi bayi cina jira abah mana rakwani berdua gugubin bayi nanti aira. Aye. Ingin mau beri kami kuni dingkata airis sahaja. Wahai gemuza kita beri ingat dada, macam aku hujir tadi bukan ni galuti, rasa ni terus ni mata rasa kita dah ada cuma di lubang kita beri, hari jadi kan ini dua infusan jadi, nama hari jadi bukan kita. Macam aku ni error macam warga so doa mata aku maya terima muti, wah gara itu kan kamu, wabu dia kerja, wabu mana kita ni yang tu je Malaysia. Ini dalam ni saya akan terlibat dengan satu. Ia mesti kubur aku ciri dalam Malaysia cintaku. Dalam belakang. Ega kabranam muk gadibatani kota cuma kerana cuak kehindan dengi. Mendari semua akasan abdu mati kafsisani gubajaran tu agama. Amma gadibatani makaratu ni dendesu. Ayam bayi cuma ada makarat cumi. Gabaran kani debuni bayi lah kejaran. Yo gabaran ni bi makin kejaran. Ini saat ini kardi lumba. Fidi jadi musim kalai saya bukan terbeli si amal bivani rakun nurut semua jadi kariu di bahagia rakada jadi gawaran negaru hikiti hujir aku hikiti hujir masih tak ada nanti amal rakun tuat dia tu semua tu. Tolega duga tulfada graful tuat seniti dia bensin udah fada negati. Jadi lebur tua buta nak dalam rumah. Kanamma dageessan kun kan oromticha konya wal lagga li ta'a hona bagirra odeeffanne sin ageessifneedha. Ajjechaan raayaa ittisa koloneeffataa impaayira Itoophiyaa erga koloneel Abiyyi dabalatee gareen maqaa haaromsaan aangootti ol dhufe as kan kanaan dura Oromoo irratti raawwataa ture caalaatti konyaalee wallagga afran konyaa iluu abbaa booraa konyaa gujii fi booranaa akkasumas giddu galeessa Oromiyaa keessatti ilmaan Oromoo irratti jabaatee itti fufee jiraatu sagantaalee keenya darban danuu keessatti sin dhageessisaa turre ammas ajjechaan gudeeddaan saamichii fi Oromoo butanii dhabamsiisuun konyaaleen amma maqaa dha'e kana hunda keessatti bifuma kanaan dura raawwataa tureen kan raawwataa jiru ta'uusaati. Kanatti aansuudhaan ammoo bakka gochaan ammeenyaa raayyaa ittisa koloneeffataa Empaayir Itoophiyaan daran jabaatee itti fufee jiru keessaa gara konyaa gujii lixaa hona qarcaatti bilbiluun haala Oromoonni gamasii keessa jiran kan Oromtichi hona qarcaa nuttime isin dhageessifnaa innis muuziqaa ce'umsaa kana booda isiniif dhiyaata. Jadi kesa wajah macam jira, nampak ena berjaya jasa jira ni. Terus anak kesa umat kamaji mana isah jiru mana isah ti, gusta tin rasa san nyorok kesa jira ni. Aye. Nanti kita rasa kesa jiru, kita kahwinya kesa jiru ni mana isah ti gusta rasa san area jira ni. Hal yang mesti ya kena kesa jiru, tapi buaya kalau isah le, asyikun orang no kena anak kerja kesa ti, bahaya iru baca jira. Maal lafa keessa jiru kennaa jedhan jettim? Shitta abbaa lafa keessa jiru bakka ni jiru himaa jedhani. Yeroo darbe kan hin odeeffadhe
guutummaa mattuu Oromoon nama onaa qarcaa kana keessaa baqatanii bosona akka jiran, namootni hedduun akka ajjeefaman, warri kaan immoo mana hidhaatti guuramaa akka jiran, agabulee oraatti iyyuu geeffamanii dararamaa akka jiranidha kan Oromtichi achi dubbise natti hime. Mee haala sanarraallee waan jiru nu ibsi. Naannoo keenya kanaayyuu nama hedduu ammaan tanaa guuruu jiran bakka itti geessan hundeenu nama hedduu hidhaatti guuruu jiran amma kun ammaan tanaallee biyya keessa isin keessa dhokatee kan dhoksitanii jirtansanii nama san bakka ni jiru fuudhaa kennaa jedhanii akka malee uummata gurjaajjachuu jira. Haidhanni keessaa kan bakka inni itti hidhame garuu hin beeku kan akka Jamaal Mi'eessaa fa'a kan akka Mijuu Dharroo fa'a kan ollaa kennaa argaman jechuun kan maqaa isaanii beeku. Akka hedduudha garuu kan maqaa isaanii hin beekne illee Gannoojjii Oofaa kan akka Ijjeettaa Siddiqanii caccabsanii asii fuudhanii ba'anii hedduu isaaniitti jira. Shamarran itti roorrisuun hawwan Oromootti itti roorrisuun. Gochaan akkasii kunis akka jiru inumaa mana hidhaatti illee geessanii itti taphataa akka jiran faatu himamame kanas waan quba qabdu nu ibsi. Kunillee kun guyyaa kaleessaan haadhuuti gabaabbaate abbootiin mana keessanii eessadhatte itti bakka isaan jiran sanii fi dadhanii guuranii filanii haga ammaan kanaa hidhaasan keessa jiranii bakka isaan jiran maatiif illee itti hin qalle gara kaampitti galchanii jiranii haadhuuti illee. Roobiidhuma kaleessaati jechuudha kun amma. Guyyaa kaleessaati kun. Magaaluma qarcaa keessatti waajjira poolisiitti hidhamanii hawwan Oromoo kun. Guyyaa kaleessaa gandarra hidhamanii gara fuulduraatti gara geessaa jiran hundeen. Ganda kamii? Ganda Gaalessa Sookkee aanaa qarcaa jala. Aanaa biraa keessallee yennaa nuti gaafannu aanaa Malkaa Soddaalleetti, aanaa Bulee Horaa keessatti, aanaa achi Eeladiimaa Birbisa Kojoo keessalleetti haalli kun waluma fakkaata akka malee hammaataadha. Bara 2008 irra jalqabee haalli kun waluma fakkaataa itti fufaa jira. Amma yoo akka kana itti deemu ta'ete jireenya lafa kanarra jiraatu iyyuu Oromiyaa kana keessatti akka malee ulfaataadha. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa jaallatamu kan dhaggeeffataa as geessan sagantaa tamsaasa kallattii Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa kamisa agayya bultii 2019 sagaleen maa'ii irratti sin dhageessifne kan Oromticha Koonyaa Gujii Lixaa Hona Qarcaati. Akkuma afaan Oromtichaa irraa dhageessan gochaaleen ammeenyaa raayyaa ittisa koloneeffataa Empaayira Itiyoophiyaan Oromoota Koonyaa Gujii Ba'aa fi Lixaa irratti raawwataa ture ammas daran jabaatee kan itti dhufee jiru ta'uusaati. Oromoonis isa kana beekuudhaan akkuma gannoottan 5-6 darban kana tokkummaadhaan ka'ee qabsoo walabummaa biyya isaa Oromiyaa bilisummaa mataasaa fi mootummaa birmada Oromoof Oromiyaa dhaabbatuuf fininsaa ture jabeessee itti fufuun furmaata maa'ii kan argamsiisu ta'uu haammataa sagantaa keenya guyyaa arraas armarratti obbaafna. Turtii qaataa ilaa ammaatti nu faana qabaattaniif horaa bulaa jechaa aga sagantaa keenyattaa nuun kan agaasinitti dhaammatu anatiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee bo'aa buubaatii uumaan nama borii nu tolchinna. Sabajji baqaqsu usar bitattararani bakkal chabiftu baatu jalakke walabumma gurji qara sodduma ayyomu hin qabdu dorguma tokkummaan keenya cime kanum beekne nu bari wanni diina uguraa ayoo feete dhaqii laali gadi galtuu fi yartuu lammii keessaan dhabanii hiksee loonii godhanii darabaa galchuu wayya dhiira garaa waan qabne karraa saniin dammaqne afuuftuuf guttuu mannaa kobaa dhalachuu wayya booree malee booruun calaluun ooluu ajjeessanii yookiin du'uudha malee ofii jooraa akkamiin galchuu suuru yaa jaranaa dubbiin lafa lafeedha
ilmona ma waso binen sinyatu wadu soban miso manigratu buburakani jabonike buburakani injifanno nof kali gali jajjabetiya dubbo ware gamtu sukiruma kansigala fates binuma buburakani jabonike buburakani injifanno nof kali gali jajjabetiya dubbo ware gamtu sukiruma kansigala fates binuma male ansene so duem bada male ma fanor magabara claudina diegi ofra kero al birajira umani kali guma chubasa ni bebe fa anasira wagaza arbenki sunna bata male ansene so duem bada male ma fanor magabara claudina diegi ofra omo al birajira umani kali guma chubasa ni bebe fa anasira wagaza shimallura sasa ola jabeti durori fama wono damake ni boki sakuno bosona wono damake ni boki sakuno bosona fama tumasi kibawa jari hodesi tuduru kijiba kachana bikaka bato ebo mirguma mutira tizinara maru ebo mirguma mutira tizinara maru yola migarangu bato malim chalim sawalim falmiri dunsin fali malif qalib tawalim falmidi dunsin falu ay falmatu masi kibawa jari hodesi tuduru kijiba badam farda bite ate gilasha otika ate gilasha otika jari maladake ogibi yankatuma walitilu dakia bentu ati maganu yakita ati maganu yakita ata utule kumabutila mera nsajira taloni sijipe atisila barabara nukijipia kana rakuf negidira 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 Falmano malebo biyana mabodanchi sabotanjara kana Uvegato ama walagara Wadi solozaka e avote radina urkufa Iyama aloi ya labasa Anusida kabelo lisirani suhaleli na nufa Uvegato ama walagara Wadi kudarika e njini bohoki sepormi Iyama aloi ya labasa Yaudi na ritimsi maledi jina mantulu urmi Ama wala gara Boni wala gaga Ebo nara sasa kolata Iyama aloi ya labasa Sangingo tayodu imakani Madubo takalata Uvegato ama wala gara Boni harardeka Emanjada loledi na jira Iyama aloi ya labasa Yabatu oromo haka kabdara Kili sibira jira Uvegato ama wala gara Boni kanarsika Iyama aloi ya dabarsa Ndedina bukibna taudi Kutalo taboru itu bukibna Uvegato ama wala gara Oni buranaka e bujira Kabenya lorkate Iyama aloi ya dabarsa Warkefi albuda oromosa Majini lorkate Uvegato ama wala gara Onoromiaka e gadoji Pega dada filate Iyama aloi ya dabarsa Malabaki asika Pia titiga Omona kadekate Uvegato ama wala gara
dabarsa ofeggatu amma wala garra iya malo iya dabarsa ofeggatu amma wala